Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo? Alhamdulillah, nagoota nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bankeertan maras. Egaa daawwattootan kiyyaa, barumsarraa kana keessatti wanni isin barsiisu haala online imoodhaa ofirraa cufuu dandeessan isin barsiisa. Gonkumaayyuu akka namni imoo irratti isin arguu hin dandeenya. Haala imoo keessan online isaadhaa cufachuu dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwattootan kiyya, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube channel kiyyaaf haarootaa tan baga nagaan dhuftan jechaa, YouTube channel keenya subscribe godhachuu hin dagatinaa. Yeroo subscribe gootan barumsi asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification san click itti godhaadha. Achi booda all ka jettu irratti gochuu hin dagatinaadha. Akkasuma barumsan qarraadhaa isin darbee YouTube channel keenya jala seenuudhaan waan isin dhibe barachuu dandeessanii. Barumsa keenya yoo isinitti tole viidiyoo keenya like gootanii jabeessuu hin dagatinaadha. Egaa gamanumaan hanga barumsaa isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo keetti na faana turaan hordofaa isiniin jedha. Hayya daawwattootan kiyyaa, online imo ofirraa cufuudhaaf imo keessan irra galtanii, achi booda as ol profile keessan irratti click ni gootanii, ammallee settings ka jedhamu click ni gootanii, ammallee privacy ka jedhamu click ni gootanii, ammallee last seen ka jedhamu click ni gootanii, haaluma kun amma argaa jirtanii jechuudha. Nobody ka jedhamu irratti click gootanii, haala kanaan namni gonkumaayyuu imo irratti sin argu jechuudha. Haala kanaan namni gonkumaayyuu online irratti sin argu jechuudha isin galee. Ammallee kan lamataadha kun immoo barreeffama yeroo namni isinii barreesse akka namicha isinii barreesse san biraa laale hin jenneef yoo barbaadan as gaditti nobody jettanii kanaas dhoffachuu dandeessanii jechuudha isinii galee. Raa'etti lama akaa'u malee nama san biratti barreeffama kan laalee jira namichi jee akka hin beeksifne jechuudha. Kunoo haaluma amma asirratti suuraa asirratti argaa jirtanii kanaa jechuudha isinii galee. Egaa daawwattoota kiyya, haala kanaan salphumatti online imoodhaa dhoffachuu dandeessanii, akkasuma barreeffama namni isinii barreesse haala kanaan akka nama hin arginitti haaluma kanaan dhoffachuu dandeessanii. Egaa barumsa keenya kanarraa asirratti raawwataa. Barumsa birootiin haga walitti deebinutti channel keenyaaf haaroo yoo taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uu hin dagatinaadha. Barumsa keenya yoo isinitti tole viidiyoo keenya like godhaan nu jajjabeessaadha. Barumsa birootiin haga walitti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.